Maal abbeeti natti sarriitii nama bakkasii? Sinin jedhama. Nan gubadha yaa mucaa kana. Hamdi. Akkam? Nagaadha. Ayyaa keedha. Maal ati yaadaan badda? Ani maaf turteen baay'ee. Maal ture deeqaa tokko malee maal ture? Daqiiqaa tokko taati maal hojii jalqabdeeti. Hojii jalqabeera dhiisnee uffata miicaa jira. Mana laawundarii banattee. Laawundarii birrii kamiin? Qarshii isa kamiin hin banadha? Kanuma koon miicadha kun malee. Kanuma walla naannessitee moo waluma kee? Eeyyota malee natti laatu uffata isa. Amma amma laatu. Miicadha. Teenyaa sofna ka. Teenyu? Teenyaa sof. Maa ta'e kan teenyu. Maal ati yaadaan baddaa? Meedhis rafinan bulee. Ahaa kanaaf karaa teessee rafta ka. Jechuudha. Waa'ee beektanii egaa waa'ee isheetu yaadu. Beekaa mana yaaduma kee irratti hin bari. Akkasuma yaaduma kee irratti hin bari. Gommaa jala lixee makiinaan seemee kanarra ba'e. Gommaa eessa kee? Abjuudhaan. Abjuudhaan akkasatti taphataa ani kumaal taate dheeni. Amma jechuudha. Harmee faatti maan ture? Harmee faatti anneen manneen amma. Ahaa. Ati silaa hayyuu kanaan dura si gorsiin dhabe ittiin sodaatiin anatti dhiisi ittiin jedhatu nan dhageessu. Beektati mana isaanii beektati. Abbaa kee mana isaanii beekta. Abbaan kee tumati balbala irra hin geenye. Kophee kee baas achumatti baas isa fagaa yaadu kun amma irratti nan haaranan. Ani amma errijii koo moo dhiisuun barbaadu dirqama nan fuudhaa ishee malee hin taa'u. Errijii dhiisnaan yoo ishee ma. Kanaafuu amma gara maatii deemnee itti moo wayyuu kanaafuu dhannee maatii keetti immaa hin dhaga'uu qabu. Dirqamadha kun. Dirqama dhaga'uu qabu. Kanaafuu hin dhaga'uu qabu dirqamadha kun immoo. Ani immoo waan fuudhuun qaba bakka ishee amma ishee kan jaalladhu immoo beekta deeman yaadan. Baay'ee errijii koo. Ishee malee jiraachuun qabdu waan ta'eef amma dhannee abbaa kee immoo natti dhiise. Arraba qaba na beektanii? Amala isaa beektaniiti. Natti dhiise. Raaga arraa naaf amansiisa dira. Rakkoon qabu Sittan kennadha. Anatti dhiisi. Dhaqeen tokko abbaa kee faadha keetti immoo hin godhe namansi. Ishee malee immoo jiraachuu hin danda'u. Haa ta'u rakkoon qabu waan ta'eef natti dhiisati. Bakka akkuma beektu naa godhe dira. Akkuma beektu. Rakkoon qabu. Ishee malee immoo hin danda'u. An kan isin jedhu ati abbaa kee sodaatu. Abbaa kee waama tokko sodaatu. Ati utoo mana isaa beektu na gaafatta ati utoo mana isaa beektu. Gibbiin keenya kana dhagaa. Maal beekuu kun nama tokko qofaa maa jedhanii nama meeqayyuu haadha mana meeqa fuudhuu dandeessaa kan waan qabu. Kana keessa nama fedhe jiraachisuun. Maal abbaa barbaade fidee jiraachisuun maal sodaata? Faazeeruma mabeetta gaa mana isaanii. Hundumtuu koo sodaatidha. Rakkoon kee sodaati. Amala isaan beektu amma garta mana isaa. Kan immoo natti dhiise. Natti dhiise waa'ee isaa. Anuu arraba koo beektanii? Arraba koo ati nan beektu. Harmee. Entertainment serial